Muka dheeraa ol fagoo jiru danda'anii fiixeessaa hin garre, kanamee ofiin irraa hin boone, yoo waaqeffaan irra nan buus malee. Jisagalee garaan na baatte ka ulfaatee ansi dhowwu gacheessu, du'aaf jireenya jettuu na dhalte, dhukkubbi jabatu guyyaa jineessu. Gaaf na dhaltatii muddamte, lubbuutuu du'aaf sodaatte, waan nameen dubbanne dubbatte, tanarra nuu hin qurxadhu jette. Waaqi kee hayyooti si gulba'e, mukisi gabaabatee sablatte, dhukkubbi dabarte cufa deete, naagarraan gammadde. Wanti ati nanaaf jette taate, naasoleetiya, irreetiyyaan ol taate na jabaatte, naasoleetiya, fuula nameen seenne cufseente, naasoleetiya, waan nyaadhee dhuginaa barbaadde, naasoleetiya, bufaaf buutii keessa deemte, naasoleetiya, anaa jettee lubbutee jibbaatte, naasoleetiya, yoo jaalalaa tamitti caala, naasoleetiya, akka namaatti muunsa madaala. Gaaf karaan hin dadaatini ayyootiyyaatiin hordofta, udaaliin fichaanin si jiree bikeessi baatat boortee dhoofta, andalanaan naam karsite, soora addunyaa tanaana soorte, mirga bitaatti karna galchite, irbee walti maxxanuu na dhoorte. Halkan bonaa jaboo lafti beera qallattee boqoo walti dhootte, liqimsa dhabdee ofi bisaan dhute, arbuusifattee beela'uu na dhoorte. Yoo wanta baase bira alatti ba'u na yaamta, tana golgabbaate, ani dura si qorraan hin teessu, dandeettee gara jabaatte. Obsetiyya, obsitotiyya, obsitee na dhaltee ayyotiyya. Obsetiyya, obsitotiyya, obsitee na dhaltee ayyotiyya. Naaditee xurii narra baaftee, ariyaatiyyaan qachoo na doortee, waan ofii fooyin sooranni na soortee, waan biyya kajeeluu na doortee. Yoo alabbaattu taphattee naan deemta, teettullee of hirkeettee naan teetta, manatti harkaan ibittirna gulteemta, yoo ani raf bootii gurraaneetta. Qoraani bisaan dugdatti baatte, nagaraa duraatti na baatte, ka dadhabbiin bahutii sin dhoorre. Isii ati akkam nam jaalatte, jaalalli biyya waliin fakkaattu, jaalalti ati ilme jaalattu, ifaattee ofiin jibbaattu, ka guyyaa cuf nam gola rarraatu. Si dadee sirraan fagaanne, naasoleetiya, barattuu na fagees malee, naasoleetiya, si jibbee si hin dhowwanne, naasoleetiya, harkattuu na qallata malee, naasoleetiya, waaqi jirullee danda'e hin baasu, naasoleetiya, dhangala'atu guddees kan keeti, naasoleetiya, si kadhadhaa waaqii guddaani, naasoleetiya, horatu lubbuu kan teete, ayyootiyaati tana dhalte, dadhabdee na guddifte, gargar guddis kiyyaa obsite, guddifte nama na tolchite. Ree akkamiin si dedha garaan kiyya, akkamiin si dedha garaan kiyya, akkamiin si dedha garaan kiyya, akkamiin si dedha garaan kiyya. Obsetiyya, obsitotiyya, obsite na dhaltee ayyotiyya. Obsetiyya, obsitotiyya, obsite na dhaltee ayyotiyya. Yaali bultii mataa si nyaate, wanti ati nyaate si koruu didde, huqqattee bifti garsi galtee, miidhaguma durii qabde dhabde. Ati addunyaan akka fedhe taate, diqqaattonni sila si baasa, barattuu halkan na jabaate, dharra garaa kiyya daaresse. Yoo imaltuu deemta gara baatu, Torboo firmicheeramtee na laalta, lama sadii amtee na dhungatte, na jabeessa jettee na dhaamata. Hanqee garaadhaa yoo si tolfate, imaltuu na biraan deemtu, yoo deemtullee waliin deensita, waan ana jiru na galteseetu. Surri goggoguu na doorte, ayyootiya dhadhaa gubbee gubbaa na keette, ayyootiya dhiyaa barii na deddeemte, ayyootiya ceekuu wal seenuu na doorte.